nagaa kabajamtuutaaf jaalatamtuuta maatii Abdii Fiiziks Akaadaamii akkam jirtu nagaa keessanii fayyaa keessanii ani nagaa kiyya barnoonni akkamiin deemaa jira akka bareedaa akka deemaa jiru abdiin qaba egaa semesteera tokkoffaa gara xumuraatti dhuftanitu jechuudha egaa har'a kan waliin ilaallu fiiziksii kutaa 9 boqonnaa afraffaa paartii lammaffaa fi isa xumuraa waliin ilaalla jechuudha kanaafuu kutaa har'aa keessatti wantoonni gurguddoon nu ilaallu inni jalqabaa work waa'ee qabiyyee yookiin immoo hubannoo work kan jedhamu akka fiiziksiitti work kan jennu maal akka ta'e ni ilaalla akkasuma waa'ee energy ni ilaalla jechuudha waa'ee energy kana keessattuu waa'ee mechanical energy egaa gosa garaagaraatu jira waa'ee kinetic energy fi waa'ee potential energy ni ilaalla jechuudha akkasuma waa'ee power yookiin immoo waa'ee aangoo bal'inaan kan ilaallu ta'a jechuudha kanaafuu isinis chaanaalii kanaaf keessummaa yoo taatan subscribe gochuudhaan maatii ta'a akkasuma maatii yoo taatan immoo viidiyoowwan like gochuudhaan akkasuma share gochuudhaan hiriyoota keessanii fi barattoota Oromiyaa guutuu bira akka dhaqqabuuf gahee keessan bahadhaa kanaafuu akkuma argitan sagaleen kiyya baay'ee qulqulluu miti yookiin immoo qaramaa miti jechuudha egaa beekamaadha biyya keenya keessatti yeroo baay'ee ayyaanota barii yookiin immoo ayyaana booda daandiiwwan magaalota garaagaraa daandiiwwan iddoo garaagaraa maaltu jechuudha qulqullina hin qaban jechuudha qalmi seeraan ala biyya keenya keessatti baratama waan ta'eef daandii irratti morma sangoota hedduu morma hoolota hedduu daandii irratti argitu isaan kun immoo baay'ee ajaan kun immoo utaalloo isin qabsiisee jechuudha kanaafuu garuu viidiyoon kun dirqama amma hojjetamu waan qabuuf isiniif qabaadhee dhiyaadhe jechuudha sagalee kiyyaaf qulqullina dhabuu sagalee kiyyaaf dhiifama isin gaafachaa kallittumaan qabiyyee keenyaarraa kan jalqabnu ta'a jechuudha. Okay, 4.4 the concept of work. What is work? Hojii yookiin immoo dalagaa jennuun dalagaa jechuun maal jechuudha? Egaa dalagaa jecha jedhu kana dalagaa isa qabatamaa nuyi beeknu fakkeenyaaf ani slaayidii isinii qopheessaan ture that is work akkasuma amma kinoo viidiyoo isiniif hojjechaa jira kunis hojiidha dalagaadha inni kun maalidha jechuudha? Common sense yookiin immoo language beekamaa keessatti termii work jedhuuf hiika kenninuufidha jechuudha. Garuu fiiziksii keessatti hiika adda ta'e yookiin kabiroo qaba jechuudha. Okay, ni ilaala. In everyday sense, the term work means to do something that takes physical or mental effort. Egaa jireenya guyyaa guyyaa keessatti jecha work jedhuuf hiika nuyi kenninu yookiin immoo dalagaa nuyi kenninu maalidha jechuudha? Activity keenya jechuudha. Activity qaamaa ta'uu danda'a, activity sammuu ta'uu danda'a jechuudha. Kan maal ifaajee wayii goone yookiin immoo humna dalageessine kan hojjennudha jechuudha. Kuni maal fakkeenyaaf maal workiin konkolaachisuun workiidha jireenya guyyaa guyyaa keessatti jechuudha. Barachuun hojiidha yookiin immoo dalagaadha. Akkasuma iddoo garaagaraatti fakkeenyaaf dooktarri hojii isaa hojjeta dalagaadha. Barsiisaan ni barsiisa dalagaadha. Taayipistiin ni barreessa dalagaadha. Isaan kun hunduu maalidha jechuudha dalagaadha jechuudha jireenya guyyaa guyyaa keessatti. Kanaafuu fiiziksii keessatti garuu work kan jennuun hiika biraa qaba jechuudha. Akkamitti fudhattu kana beektu? Egaa barattoonni baay'een yeroo tokko fiiziksiin ikkoo sabjektii nama ajaa'ibu. Ani guyyaa guutuu hojjechaa oolee ati dalagaa waan hojjenne no. Dalagaan fiiziksiin jedhuu fi dalagaan inni qabatan nuyi beeknu garaagarummaa qaba jechuudha. Qabatamaan nuyi jireenya guyyaa guyyaa keessatti beeknu jechuudha. Fakkeenyaaf akkamitti fudhattu? Waa'ee paaworis ni qo'anna. Waa'ee paaworii yeroo qo'annu fakkeenyaaf waa'ee aangoo siyaasaa miti kan qo'atu fiiziksiin jechuudha. Termiinsa adda jechuudha. Akkasumatti fudhadha. Fakkeenyaaf afaan keessatti soo fudhanne fakkeenyaaf ayyaanota garaagaraa irratti maaltu walii kennama? Kennaa waliif kennama jechuudha. So kennaa kana giiftis hin jedhuuni, pirezentis hin jedhuuni jechuudha. Fakkeenyaaf ani isheedhaaf kennaa kenneefi yoo jechuu barbaaddan I gave her a gift jechuu dandeessu jechuudha. Again you can say I gave her a present jechuu dandeessu jechuudha. Garuu kun sirriidha bakka presentii fi giiftii hiika wal fakkaataa qaba jettanii simple present tense kan jedhu simple gift tense jettanii you are completely wrong. Kanaaf akkasumatti fudhachuu jechuudha. Hiika garaagaraati. Work yookiin immoo dalagaan nuyi alatti waa'ee isaa dubbannuu fi dalagaan inni fiiziksiin dubbatu garaagarummaa qabu jechuudha. Iddoo itti wal fakkaatan jiraachuu danda'a garuu garaagarummaa guddaa akka qaban beekuu qabdu jechuudha. Kan ergan isin jedhe hiika saayinsawaa yookiin immoo hiika fiiziksiin workiidhaaf kennu haa ilaallu jechuudha. In physics, work means the use of force to move an object. Fiiziksii keessatti work kan jennu maalidha jechuudha? Itti fayyadama humna maal gochuuf? Waan tokko sochoosuuf jechuudha. So, kiraayiteriiyaan fiiziksii keessatti workiin hojjetame yookiin immoo dalagaan dalagamere jechuuf kiraayiteriiyaan lama guutamuu qabu. Inni tokko maal humni dalagaa'uu qaba. Inni lammaffaa maal inni humni dalagaa'e suni qaama irratti dalagaa'e sana sochoosuu qaba jechuudha. Yeroo sana.
kallattiin irratti sochii irratti hundaa'ee garaagarummaan uumaa eeyyee isaa adeemsa keessa kan itti dhufnu ta'a jechuudha. Okay, not all force that is used to move an object does work. Egaa qaamni yookiin immoo humni dalagaa'e hundi akkasuma humni dalagaa'e qaama tokko sochoose hundi workii dalageera yookiin immoo workii fiiziksii nu jenne sana uumeera yookiin immoo dalageera jechuu hin dandeenyu jechuudha. Hundi isaanii hin dalagan jechuudha. Maal irratti hundaa'ani? Kallattii sochii irratti hundaa'ani jechuudha. Okay. For work to be done, the force or the component of force must be applied in the same direction as the direction of displacement of the object. Egaa dalagaan dalagameera kan jennu yoo xiqqaate humni yookiin immoo komponentiin humnaa. Egaa komponentii humnaa kan jedhu kana isinii fideef humni yeroo tokko paralaaliidhumaan dalageessuu dandeenya. Wantoota garaagaraa yeroo dhiibnu yeroo harkisnu akkasuma kofaan dalageessuu dandeenya jechuudha. Egaa itti dhuftu gara fuulduraatti vector decomposition yookiin immoo vector resolving itti yoo dhuftan vectoriin tokko sarara xaayarraa yookiin immoo sarara yaarra yoo jiraachuu baate gidduu sana yoo jiraate decompose goona resolve goona jechuudha. Maalitti komponentii xaa fi komponentii yaasanitti jechuudha. Kanaafuu komponentiin humnaa yookiin humni tokko kallattii displacement irratti yoo dalageeffame yoo displacement qabaanne dalagaa'eera jennaa jechuudha. That's great. Okay, fakkeenyaaf suurawwan kan ilaaluu dandeessu jechuudha. Fakkeenyaaf namtichi inni jalqabaa maal gochaa jira? Booksii tokko lafaa ol kaasaa jira akkuma argitan kana jechuudha. Humni dalageessaa jiru garamitti? Asii oledha jechuudha. Akkasuma kallattiin qaxxaamurri lafarraa kaasee from ground to the tip of head bakka inni qaqqabsu sana lafaa kaasee yommuu ol baasu displacement qaba. Kallattiin displacement fi kallattiin humna keenya wal fakkaataadha. Namtichi kun dalageessira jechuudha. Namticha kana immoo ilaala. Isuma kana jennu erga kaasee ol kaaseen booda harkatti qabateera. Erga harkatti qabachuu jalqabee jechuudha. Waa'ee sochiisaa kana qo'achaa kan jiru. Then qabatee garamitti deemaa jira? Gara fuulduraatti deemaa jira. Humni dalageessaa jiru garuu gara oliitti. Maaliif? Akka wanti kun gadi hin kufneef humna gravitationaalii caaleet yookiin immoo dandamatee wantichi akka harka isaarra taa'uuf jechuudha. Kanaafuu kallattiin humna inni dalageesse asii oledha. Kan inni socho'aa jiru immoo dalgaa perpendikulaariidha jechuudha. Namtichi kun akka fiiziksiitti dalagaa maaliin goone? Hin dalagne jechuudha. Akkamitti kan jedhu foormulaa isaa wajjin boodarra bal'inaan itti dhufna jechuudha. Wantoota kana lamaanis ilaaluu dandeessu. Amma booksiin guddaan kun jalqabaas ture. Namni ta'e dhiibee tas dhaqqabse jechuudha. Dhiibee tas dhaqqabse kallattiin humna garanatti displacement keenya garanatti maal ta'eera jechuudha? Dalagameera jechuudha. Okay. Work is done when a force parallel is applied to an object and the object moves through a displacement in the direction of force. Egaa hojiin hojjetame yookiin immoo fiiziksii keessatti dalagaan dalagame kan jennuun humni displacementiif parallelii ta'e tokko qaama tokko displacement murtaa'eef yookiin immoo qaxxaamura murtaa'eef yoo sochooseedha jechuudha. Okay. Quantitatively, work is the product of force and displacement. Egaa mathematically yookiin immoo lakkoofsaan work kan jennuun yookiin immoo dalagaan baay'ataa dot product jedhama jechuudha. Isa itti dhuftu baay'ataa dhumeedhaa qabadhaa isin ammaa fi baay'ataa maaliif jechuudha? Baay'ataa humnaa fi qaxxaamuraati jechuudha. So work done is equals to the parallel force into S or displacement. Kana lamaan waliin baasnee kan argannudha jechuudha. Gama biraatiin immoo sila yommuun hiika isinii kennu work done kan jechuu dandeenyu yoo komponentiin humnaallee kallattii qaxxaamuraa sanitti jiraate. Amma fakkeenyaaf namtichi kun kofaan harkisaa jira. Sarara xaayirra dalga harkisaa jiru. Inni asii olee harkisaa jira jechuudha kofaan. Horizontaaliidhaaf amma uumeera kofa amma kana uumeera jechuudha. Then work done is equals to Fs cos theta jettanii gara fuulduraatti immoo bal'inaan yommuu itti siqtan bifa kanaan qo'attu jechuudha. Kanan isinii kaaseef gaafilee tokko kanaan wal qabsiisee kitaabni keessanillee waan kaasuuf jechuudha. Yeroo kana decomposition yookiin immoo vector resolving sana fayyadamtanitti foormulaa kana argattu. Amma humni F cos theta jedhamu kun eenyu wajjin parallelidha jechuudha. Horizontaalii keenya wajjin yookiin immoo displacement uumuu kana wajjin parallelii waan ta'uufidha jechuudha. Fs cos theta kan jenneef jechuudha. That's it. Okay. If force is parallel to the displacement, the angle between force and the displacement is zero. Egaa wanti tokko waliif parallelidha hoo jenne wantoota san lamaan gidduu koofni jiru zeroodha jechuudha. Kuni beekamaadha. So F cos theta sun asirratti isin hojjeta jechuudha. Kanaafuu W yookiin immoo work done is equals to F times the displacement, force times the displacement cosine of theta, which is equals to
f as cos of 0 degree. But cos of 0 degree is 1. Kanaafuu tokko lakkoofsa kamiinuu barreessisan work done is equals to fs kan jenne conditionii yeroo humnii fi qaxxaamurri waliif paralaalii ta'an qofaaf jechuudha. Work is equals to fs kan ta'u yookiin immoo work done is equals to force multiplied by displacement kan ta'u yeroo kam jechuudha. Yeroo force fi displacementiin wal tarree ta'an yookiin immoo waliif paralaalii ta'an qofa jechuudha. Kallattii tokkorra yoo jiraatan qofa. Amma formulaa isin qabattan ishee kam jechuudha. Ishee kana work done is equals to force parallel or parallel force times by displacement. Yang jedhu kan qabattu jechuudha. Gara fuulduraatti immoo babal'isaatti dhuftu beekumsi keessan babal'ataa dagaagaa deema jechuudha. Gara fuulduraatti egaa guyyaa tokkoon wanti hojjetamu hin jiru jechuudha. Westernoonni maal jedhu the Rome wasn't built over a night. Egaa Room egaa magaalaa guddoodha beekamtuudha. Halkan tokkotti akka hin ijaaramnetti dubbatu jechuudha. Kanaaf adeemsa keessa seensarra jirtu ammaaf isa kana qabaddaa bal'inaan gadi keessa buutanii ilaaltu jechuudha. Negative work hin jira eeyyee ni jira. Zero hin jira eeyyee. Kanaafuu waa'ee decomposition waa'ee fs cost kan jedhu kana bal'inaan gara fuulduraatti kutaawwan itti aanan keessattuu kutaa 11tti gadi fageenyaan ilaaltu waan ta'eef ammaaf kun gahaadha jechuudha. Yoommoo lakkii ammuma gadi fageenyaan bu'een ilaaluu jettan yes hiriyaa gaarii maalidha jechuudha. Yeroo kanatti teekinooloojiin hiriyaa gaarii keessanii sooshaal miidiyaa garaagaraa pilaatfoormota garaagaraa onlaayinii fayyadamuu dandeessu jechuudha. Okay. So gama biraatiin ammas workii kana yes ammas hiika biraatti kennuu dandeenya jechuudha. Again work is a transfer of energy from one object to another through the force or work is a change of energy. Yes, obviously a change of kinetic energy. Egaa working yeroo baay'ee maal jechuudha? Anniisaa qaama tokkorraa gara qaama biraatti yookiin immoo gosa tokkorraa gara gosa biraatti yemmuu jijjiiramu hojiin ni hojjetama jechuudha. Hojiin ni hojjetama yookiin immoo dalagaan ni dalageeffama jechuudha. Hojii jedheen fayyadamaa jira. Afaan Oromoo isaa yeroo baay'ee dalagaa jennee fayyadamna jechuudha. So dalagaan ni dalageeffama jechuudha. Maalan jedhee anniisaan gosa tokkorraa gara gosa biraatti yemmuu jijjiiramu yookiin qaama tokkorraa gara qaama biraatti yemmuu darbu dalagaan ni dalageeffama jechuudha. Kanaafuu anniisaa jechuun immoo maal jechuu akka ta'e gara booda irratti itti dhufna jechuudha. Okay, work is a scalar quantity. Egaa dalagaan maalidha jechuudha? Kalqabeedha jechuudha. Akkamitti jechuu dandeessu? Forcein kalqabeedha. Displacementiin kalqabeedha. Baay'ataa isaaniiti akkamitti jechuu dandeessu? Garuu dot product, cross product kan jedhamu jira jechuudha. Baay'ataa keessatti itti dhuftu isa dot product dha waan ta'eef inni kun maal jechuudha? Scalariidha jechuudha. Garuu immoo deebi'ee negatiif ammoo ta'uu ni danda'a. Akkamitti itti dhuftu jechuudha. Okay, again the SI unit of work is a joule. Egaa unity waltawan dalagaa maalidha jechuudha? Joule-dha jechuudha. Egaa unitiin kun maqaa nama Prescott Joule jedhamurraa kan moggaafamne jechuudha. Isa boqonnaa tokkotti waa'ee isaa laalle sana waa'ee energy waa'ee ho'aa kana irratti qorannoo guddaa nama gaggeessedha. Unitoonni baay'ee maqaa namootatti moggaafamu. Force of fudhattan fakkeenyaaf maqaa Sir Isaac Newton irraa moggaafame jechuudha. Unitoonni baay'een akkasii jechuudha. Coulomb, Ampere isaan kun hundi baay'een isaanii maqaa namaati jechuudha. So Joule-dha jechuudha. Isa unitiin dalagaa. Kanaafuu Joule tokko jechuun formulaa keessanirraa maal jenneera? Work is equals to force multiplied by displacement jenneera jechuudha. The SI unit of force is Newton and the SI unit of displacement is meter. So the SI unit of work will be Newton meter. Newton metrii tokkoon jechuudha. Tokko Newtonii baasu tokko meetiraatiin tokko Joule jennaanii jechuudha. Okay. Isuma kana ibsa jechuudha. One joule of work is done when 1 Newton of force moves an object a displacement of 1 meter in the direction of force. Egaa dalagaan Joulein tokko dalagame kan jennu humni Newtoniin tokko qaama tokko meetira tokkoof yoo maal godhe qaxxaamura meetira tokko yoo kallattii humnaarra deemsise jechuudha. Humni Newtoniin tokko dalageeffame qaama tokko qaxxaamura meetira tokko kallattii humnaarra yoo sochoose maal goone jechuudha? Dalagaan Joulein tokko dalageeffameera jechuudha. That's it. Okay, fakkeenya haa fudhannu. Egaa fakkeenya yemmuu jiru fudhadhu fakkeenya kitaabni keessan fudhate irra deebi'uun baay'ee faayidaa hin qabu. Kitaabni keessan isiniif hojjeteera waan ta'eef kanaafuu review exercise warreen jedhanii ta'an san keessaa yookiin immoo exerciseota keessaa fuunetti hojjechaa akka deemnu beekamaadha jechuudha. So mee tokkoffaa write the condition for work done to be zero. Egaa haala work done zero itti ta'uu danda'u barreessi jedha jechuudha. Isa kanaafani F cost taasisan isiniif tuquu kanaan yaala jechuudha jala. So isa kana beekuuf maalirraa ka'uu qabdu jechuudha? Work done is equals to Fs cosine of theta. So when will the cosine theta be zero?
Yes, yeroo kamere cosine theta kun 0 ta'uu kan danda'u. Egaa kun immoo beekumsa herregaa keessanitti isin galchaa jechuudha. So when theta is 90 degree, cosine of theta will be 0. Yeroo kofni 90 degree ta'u cosine 90 degree maalidha jechuudha? 0 ta'a jechuudha. Yeroo akkamitti kun immoo kan ta'u? Yeroo maaliif waliif perpendicular ta'an? Yeroo humni dalageeffamee fi qaxxaamura wanti humna irratti dalageeffame deeme waliif perpendicular yoo ta'an, tokko sarara xaara, tokko sarara yaarra yoo ta'e, yeroo sana cosine theta meeqa ta'a? 0 degree ta'a. Yeroo kana maal ta'are? If force and displacement are perpendicular to each other, the work done will be 0. That's it. Period. Isa kana jechuudha. Condition kanaafi. Okay. Example 2. What will be the work done by your hand if you hold your exercise book at 1 meter height for 2 hours? Egaa isin dabtara keessan yookiin immoo baruulee keessan fageenya yookiin immoo ol ka'iinsa meetira tokko irratti qabattanii sa'aatii lamaaf hoo dhaabbattan humna dalagaa hammamiitu dalageeffamee isiniin jedha jechuudha. So condition lamaan ilaaluu dandeenya. Egaa amma kitaaba keessan amma kana meetira tokkotti ol kaaftanii haa jennu yookiin immoo dabtara keessan rakkoon qabu ol kaaftanii haa jennu. So the work would be done when I lifted up the exercise book from the ground to the specified height. Egaa jalqaba yemmuu yeroo kam jechuudha? Yemmuu asii kaasee hamma asiitti dabtara keessan yookiin immoo baruulee keessan yookiin yaadannoo keessan immoo ol kaaftan dalagaa dalagdaniitu. Maaliif humni isin dalageessitanis asii oleedha. Qaxxaamur keessanis lafarraa heetii kana deemsaniitu dalagaa yeroo sana maal gootaniitu dalagdaniitu jechuudha. But if I studied about the work done after the object reached 1 meter, it would be 0. Egaa wanti kun as ga'ee booda achumatti qabattanii sa'aatii 20-15 dhaabbadha. Baraafis hin danda'amu malee dalagaan dalagne jechuudha. Maaliif akka fiiziksiitti maal jenneerra wanti tokko dalagaa irratti dalagaa kan jennu wanti suni maal ta'uu qaba jenneerra socho'uu qaba qaxxaamura ta'e jechuudha. Garuu isin as qaqqabsiiftanii yeroo sana yeroo qaqqabsiiftanii miti kan dubbachaa jirru erga qaqqabsiiftanii booda turtii sa'aatii 3 turtaniidha. 2 turtaniidha. Kanaafuu isin keessan 0dha waan ta'eef dalagaa hin dalagofne. Garuu kutaa jalqabaa keessatti yemmuu dura lafaa ol kaastanii asiin keessan dalagaa dalagdaniitu. Innis humna isin dalageessitan baay'isuu heetii kanaa ta'a jechuudha. That's it. Okay, because even if there was the applied force, the object didn't change its position. Egaa humni isin dalageessitan sirriidha. Amma wanta kana qabdanii dabtara keessan yemmuu ol baattanii teessan ofiin hin taa'u. Maaliif humna harkisa lafaa dandamatee taa'uudhaaf humna isin dalageessaa jirtu sa'aatii lamaaf. Garuu immoo poozishinii isaa jijjiiraan jirtan yookiin immoo qaxxaamura homaayyuu kallattii humna dalageessaniitti maal gochaan jirtani ol qabaan jirtani waan ta'eef achuma dhaabdaniitu jechuudha. Yeroo duraa dalagdaniitu isin hin jedhe garuu erga meetira tokko geessaniin booda humna yookiin immoo qaxxaamura homaatu hin deemsifne waan ta'eef 0 ta'a jechuudha. Isiniif cibsa jechuudha. Okay, let's move on to example 3. A man pulled a table by force of 100 Newton horizontally to did 5 kJ or kilojoule work. How much the table is displaced from its origin? Egaa maalidha jechuudha. Amma kennamoota keenya adda baafanna jechuudha. Namichi tokko teebilii wayii irratti maal godhe? Teebilii wayii ni harkise jechuudha. Ofitti harkise jechuudha. Humna hammamiitiin 100 niwutaniidhaan jechuudha. F is equals to 100 Newton. Then dalagaa hammamii dalaguu 5 kJ 5 kilojoule jechuudha. Kana jechuun juulitti yommuu jijjiirtan 5 times 10 raised to 3 joule or 5000 juuliidha jechuudha. Then horizontaalii nuun jedhe kallattiin maaliif kallattiin qaxxaamuraa fi kallattiin humna dalageeffame wal fakkaataadha jechuudha. Kanaafuu displacement barbaaduu nuun jedhe. So formulaa keessa fayyadamtanii maal gochuudha jechuudha? Barbaaduudha jechuudha. So work done keenya akkam ta'a jennee turre work done is equals to F parallel times displacement. So displacement will be work done by force ta'a jechuudha. Yeroo sana walii himuu irtaan 5,000 Newton metri juulii tokko jechuun maal jechuudha? Newton metri jenneerra jechuudha. Cabsachuu dandeessu jechuudha. Akka isinii galuuf moora amma juulii Newtonii akkamitti meetiratti dhufa kan jedhu sana konseptii isaa hubachuuf juul jechuun maal jechuudha? Force times displacement dha. Unitii isaanii yookaan force Newtonii kan displacement yoo meetiriidha. Kanaafuu nu waan juul jechuun waan Newton meetiriidha. Then humni keessa meeqa 100 Newtoniidha. Newtoniidhaan salphatti 5,000 hiruu 150 kanaafuu qaxxaamura meeqa deemsee jechuudha? 50 meetira jechuudha. Fageenya dheeraa harkisee deemee jechuudha namtichi kun. Baay'ee namatti tola jechuudha. Kanaafuu gaafii kanaan wal qabatan salphaatti furuu dandeessu jechuudha.
Great. Okay, 4.5 kinetic and potential energies. Anniisa wal lama laalla jechuudha. Anniisa sochii fi anniisa kuufamaa laalla jechuudha. Garuu jalqaba anniisa jechuun immoo maal jechuudha? What's energy? Great. Energy is the capacity to do work. Egaa sila jalqaba irratti maal jennee turre dalagaa jechuun jijjiirama anniisaati yookiin immoo the transfer of energy from one object to another or one form to another jennee turre jechuudha. Kanaafuu anniisa kan jennuun dandeettii dalagaa dalaguuti jechuudha. Dandeettii dalagaa dalaguuti jechuudha. Yes, dandeettiin maashinii tokko yookiin immoo namni tokko qaama tokko iddoo ture qaxxaamura ta'e deemsisuuf qabu anniisaa jedhama jechuudha. Dandeettii dalagaa dalaguuti jechuudha. Great. It is scalar quantity. Egaa dandeettii dalagaa dalaguuti jennee scalar quantity dha jechuudha. Scalar quantity dha jechuudha. Hamma qofaan ibsina jechuudha. We don't care about it is direction. Great. The SI unit of energy is joule. Similar to that of work. Egaa SI unit yookiin unit walta waan anniisaatis maalidha juuliidha jechuudha. Maali wal fakkaata jechuudha? Workidha. Jijjiirama anniisaati jennee. Jijjiirama anniisaati jechuun anniisaa wayii specifically jijjiirama anniisaa sochiiti jechuudha. So fakkeenyaaf anniisaa sochii xumuraa hir'isuu anniisaa sochii jalqabaati yoo ta'e maalidha jechuudha? Lachuu juuliidha. Anniisaan keessanis maaliin ta'a jechuudha? Juulii ta'a jechuudha. Kanaafuu workidanii fi enerjiin yuunitii wal fakkaataa qabu juuliidhaan safaramu jechuudha. Lamaan isaaniiyyuu jechuudha. Yeroo isaan wal qixa ta'anis wal fakkaataa ta'anis ni jira jechuudha. Yoo maal ta'e yoo initial initial kinetic energiin keessan yoo zero ta'e dalagaanii fi energiin maal ta'u jechuudha? Wal qixa ta'u jechuudha. There are many types of energies. Egaa anniisa gosoota garagaraatu jiru jechuudha. Akkuma isin beektan mechanical energy, anniisa mechanicalaa, anniisa chemicalaa, anniisa ho'aa thermal energy, solar energy, anniisa ifa aduu ta'uu danda'a, electrical energy kan jireenya guyyaa guyyaa keessatti baay'ee itti fayyadamnuu fi murteessaa kan ta'e anniisaan elektirikii ni jira, nuclear energy, anniisa nuclear ni jira, sound energy, anniisaan sagalee jira, anniisawwan gosa hedduutu jiru jechuudha. Gosa hedduutu jiru jechuudha. Kanaafuu nuyi garuu anniisaan gosa hedduu kana keessaa kan qabiyyee kana keessatti kitaabni keessan akka laaltaniif isiniif kenne mechanical energy dha jechuudha. Mechanical energy dha. Mechanical energy kun gosa lama jira. Kinetic energy fi potential energy dha. Isaan lamaan ni ilaalla jechuudha. Isa kaan immoo malaan isin jedhee adeemsa keessa itti dhuftu jechuudha. Itti dhuftu akkuma isin beekumsa keessan gama hundaan guddifachaa deemtan isa kanas adeemsa keessa guddifachaa deemtu jechuudha. Great. Okay, kinetic energy. What is kinetic energy? Kinetic energy is the form of mechanical energy possessed by an object due to its motion. Anniisaa sochii kan jennuun gosa maaliiti jechuudha? Gosa anniisaa makaanikaalaati. Jalqaba dubbadheera anniisaa makaanikaalaa gosa lama jira. Anniisaa sochii fi anniisaa kuufamaati jechuudha. Kanaafuu gosa anniisaa makaanikaalaa qaamni tokko sababa sochii isaatiif qabaatudha jechuudha. Wanti sochii irra jiru anniisaa sochii qaba. Wanti boqonnaa irra jiru anniisaa sochii hin qabu yookiin anniisaa sochii isaa ziiroodha jechuudha. Kanaafuu anniisaan qaamni tokko sababa sochii irra jiraachuu isaatiif qabaatu anniisaa sochii jedhamettanii yoo qabattan sirriidha jechuudha. Great. Kana jechuun maal jechuudha? Fakkeenya for example, yes, a rolling ball kubbaa yoo dhiittan lafarraa haa ta'u asii olee yoo ta'u maal qabaatti jechuudha? Kinetic energy possess gooti jechuudha. A moving car konkolaataan deemaa jiru anniisaa sochii ni qaba. A thrown stone kubbaan yookiin dhagaan asii olee darbatame maal qaba jechuudha? Kinetic energy ni qaba jechuudha. Yeroo maal irra turetti? Yeroo sochii irra turetti jechuudha. Erga gubbaatti ol ba'ee fiixee irra ga'e yoo akkami? Itti dhufna. Great. Okay, so kinetic energy is a scalar quantity and can be described only by this magnitude. Egaa akkuma waliigalaatti energy maal jenneerra seensa irratti it is scalar quantity jenneerra jira. Kanaafuu kinetic energynis maalidha jechuudha? Scalar quantity dha jechuudha. Scalar quantity kamiiniyyuu immoo magnitude isa. Magnitude jechuun maal jechuudha? Hamma isaa qofaan ibsamaa jenneerra jechuudha. Ishee kanas iyyuu bareechitanii beektu jechuudha. So it is SI unit is joule. Egaa energy kamiifuu SI unit in joule dha jenneerra waan ta'eef the same is true for kinetic energy. Kana jechuun egaa 1 joule is equals to 1 kilogram meter square per second square. Kana jenneerra. Kana eessaa binne yoo jette sila yaadattoo ta'e 1 joule is equals to 1 newton meter jennee turre jechuudha. 1 newton meter jechuun immoo 1 newton jechuun force dha. Forcein baay'ataa maaliif? Baay'ataa hangaa fi
acceleration unitiin acceleration meetir per second square dha jechuudha. Argitani nu immoo maalitti daballe meetira itti dabarre so sanarraa meeqa dhufa check gochuu dandeessu 1 joules equals to 1 kilogram meter square per second square yookiin immoo 1 newton meetiriidhaan wal qixa ta'a jechuudha. The kinetic energy of an object depends on its mass and the speed with which it travels. Egaa anniisa sochii qaama tokko maal isaarratti hundaa hanga isaarratti ni hundaa. Itti dabalee maal isaarratti hundaa speed isaarratti hundaa jechuudha. Anniisa sochii qaama tokko hanga isaarratti akkasuma maal isaarratti speed isaarratti hundaa jechuudha. Great. Quantitatively, kinetic energy is defined as kinetic energy is equal to 1 over 2 mass into its speed square. Tokko lammaffaa yookiin immoo haafii hanga isaa baay'isuu speed yookiin immoo velocity isaa square isaa ta'a jechuudha. So kinetic energy is equal to 1 over 2 mv square kan jennu kana jechuudha. Okay, eessaa dhufee derivation isaa gaafii sirriidhaa itti dhuftu jechuudha. Waa'ee seera sochii Newton lammaffaa sirriitti yemmuu barattan maal keessatti sochii gula dhaabbataa keessatti equationoonni wayii jiru. Equationota sanarraa equationii ishee xumuraa jedhamtu v square is equals to u square plus 2as kan jedhu tokkorraa dhufa itti dhuftu ammoo barbaada hojjettan immoo you can google it. Yes, maal gochuu dandeessu jechuudha, xumuruu dandeessu jechuudha. Asitti nuyi garuu ammaaf kan ilaallu sadarkaama kanatti foormulaa masaa akka bartanii dabartaniif waan isinii fayyameef kitaabni keessan ammuma kanaan bira dabarraa jechuudha. Great. Okay, mee ammoo fakkeenyota haa fudhannu. Egaa fakkeenyota gilgaalota keessaa fudhachaa akka deemu walii galleerra jechuudha. So gaafiin kun gilgaala ta'e keessa akka jiru isin kitaaba keessan irraa check gochuu qabdu jechuudha. For a fixed speed, if the mass of the ball is doubled or if the mass of an object is doubled, what will be this kinetic energy? Egaa qaama tokkoof yookiin kubbaa tokkoof velocitiin isaa yookiin saffisni isaa dhaabbataa ta'ee hangi isaa dabaliidhaan yoo dabale yookiin immoo harka lamaan yoo guddate kinetic energy isaa maal ta'a jechuudha. Giifanii keessan baafachuu qabdu jechuudha. First off, v1 is equals to v2. Speedin jalqabaa fi speedin lammaffaa wal qixa jenneera. M2 maal jenneera? Twice of or the double of m1 jenneera jechuudha. Twice of m1. Great. The required one is it is kinetic energy. Kinetic energy isa kam isa lammaffaa. Hariiroo kamiitiin relative to the first one jechuudha. Great. Okay. Solution. Formula keessan barreeffatu jechuudha. The first kinetic energy will be 1/2 of the first mass times the first speed square. v1 square ta'a jechuudha. Okay, inni lammataa no. Inni lammaffaa kinetic energy 2 is equal to half of m2. Maasii lammaffaa jechuudha. v2 square. v2 square. Then m2 keenya 2m1 qabna jechuudha. Bakkuma m2 isa buustu jechuudha. So kinetic energy, the second kinetic energy is equal to half of 2m. Kuni 2 meetira miti maasiidha jechuudha. 2m1 v1 square. v1 maalifan bakka v1 square kana maafan bakka v2 square v1 akkamitti fayyadamuu danda'e wal qixa jenneerra kun kennama keenya asirratti jechuudha. Then lakkoofsota kana maal gochuu dandeenya? Rearrange gochuu dandeenya. So the second kinetic energy is equals to 2 times 2 as jirtu kana fuulduratti fide jechuudha. 2 times half of m1 v1 square ta'a jechuudha. Half of m1 v1 square immoo iddoo kanatti maal jenneera? It is the first kinetic energy. Kanaafuu isa maaliin bakka buusuu dandeenya? First kinetic energy dhaan bakka buusuu dandeenya. Kanaafuu the second kinetic energy will be twice of the first kinetic energy ta'a jechuudha. Double isaa yookiin immoo harka lama isaa jechuudha. For constant speed, if mass of an object is doubled, its kinetic energy will be doubled. Doubled harka lamaan dabala yookiin immoo twice of the first kinetic energy ta'a jechuudha. Isin galeera jedhee yaada. Gaafii lammaffaa dabaru. For a fixed mass, if the speed of the ball is doubled, what will be this kinetic energy? Amma immoo hangi dhaabbataa haa ta'u. Maal jennee amma hangi dhaabbataa haa ta'u. Yoo speediin isaa immoo dabalii ta'e maaltu uumama? Hangi dhaabbataadha. Speediin maal ta'e dabalii. Sila kan jalqaba irratti maal jennee jechuudha? Speediin dhaabbataadha. Hangi garuu yoo dabalii ta'e maaltu uumama kan jedhu ilaalle jechuudha. Amma immoo hangi dhaabbataadha. Speediin yoo dabalii ta'e maaltu uumama? Bifuma sanaan kennama keessan baafattu jechuudha. Okay, the given m1 is equal to m2. m1 fi m2 wal qixa jedhee nuu kennee jechuudha. But v2 is equal to twice of v1. Amma immoo v2 maal ta'a jechuudha? Twice of v1 ta'a jechuudha. Great. Amma immoo maal barbaadu? Ammas the second kinetic energy relative to the first one barbaadna jechuudha. Okay, great. Solution. Okay.
The first kinetic energy is equal to 1 over 2 m1 v1 square. Beekamaadha jechuudha kuni. The second one is also half of m2 v2 square ta'a jechuudha. Then maal qabna jechuudha? Iddoo v2 maal qabna 2v1 qabna jechuudha. v2 kennama keenya irratti maal jenneera? v2 is equal to twice of v1 jenneera jechuudha. So the second kinetic energy will be equal to half of m1. m1 maaf anasitti fayyadame m2 fi m1 wal qixa waan ta'eef jechuudha. Half of m1 times the square or the whole square of 2 times v1 square kana guutummaa ishee gochuu qabdu jechuudha. Ijoollee baay'een foormulaa sirreeffattaniit v1 square qofa jettu asitti 2 kana square gochuu dogoggortuu jechuudha. Yaa dogoggora akkasii ni uumama garuu xiyyeeffannootti kennuu qabdu jechuudha. Then lama square yommuu goonu 4 ta'a v1 square keenya jirti. Then afurii fi akkuma silaa sana rearrange gochuudha jechuudha lakkoofsa keenya so afur gara fuulduraatti baasuu dandeenya. So kinetic energy lammaffaan kun afur baay'isuu 1 over 2 m1 v1 square jechuu dandeenya jechuudha. 1 over 2 m1 v1 square jechuun immoo kinetic energy isa jalqabaa ta'uusaa ni beektu jechuudha. Kanaafuu yoo hangi dhaabbataa ta'e speediin dabalii ta'e maal ta'a jechuudha kinetic energy inni lammaffaan 4 times of the first one ta'a jechuudha. Harka afuriin dabalaa jechuudha. Great. For constant mass, if the speed of an object is doubled, its kinetic energy will be increased 4 times. Increased by 4 times. That's it. Okay, me she can mo aka ibatti itadabalu formula rajira wanti by salbada a 200 gram ball is thrown at a speed of 20 meters per second. What is the kinetic energy of the ball? This is very, very simple. Let's describe our given. M is equals to 200 gram. This means you have to convert gram to kilogram or kg. So 200 gram means 0.2 kilogram. Again, it is a speed 20 meters per second. The required one is this kinetic energy. So using your formula, kinetic energy is equals to half of mv square. So here we have half of 0.2 kilogram times 20 meter per second square. So 20 meter per second square mean 400 meter square per second square. Unity lemal gochuu qabdu jechuudha. Square gochuu qabdu jechuudha. Isaan kana immoo waliin baay'iftan maal qata jechuudha? 40 kilogram meter square per second square. Ni yaadattuu ta'e kilogram meter square per second square in joule wajjin wal qixa jenneerra jechuudha. So is 40 joule ta'a jechuudha. 40 joule ta'a jechuudha. Great. Ijattani darbaru gravitational potential energy amma maal ilaalleerra jechuudha waa'ee kinetic energy ilaalleerra jechuudha amma immoo waa'ee potential energy ilaalla jechuudha potential energy uma keessaa iyyuu kam ilaalla jechuudha gravitational potential energy qofa ilaalla jechuudha eegani potential energy umti kun immoo damee garagaraa qaba potential energy is stored energy in an object by virtue of its position or its configuration. Annisaa kuufamaa jechuun akkuma maqaasaa annisaa qaamni tokko sababa bakka itti argama isaatiin yookiin immoo sababa haala teessuma isaatiin horachuu danda'u yookiin immoo kuufachuu danda'u annisaa kuufamaa jennee jechuudha. Sababa bakka maaliitiin bakka itti argama isaa akkasuma immoo sababa maaliitiin sababa haala teessuma isaatiin jechuudha. Sababa haala teessuma isaatiin qabaachuu danda'u maal jennaani potential energy. There are two types of potential energy. Say that gravitational potential energy and elastic potential energy. Gravitational potential energy jenne qaama tokko lafarraa ol kaasnee hayitii wayirra fakkeenyaaf gamoo wayirra namni jiru tokko yookiin immoo roottoon jiru tokko taasa gara lafaatti yoo gadi kufe jalqaba osoo gadi kufuu hin jalqabin dura maal qabaata jechuudha gravitational potential energy qabaata jechuudha. Elastic potential energy kan jennuun immoo springoonni anniisaan isaan qabaachuu danda'an maalidha jechuudha elastic potential energy jennaan yookiin immoo anniisaa kuufamaa dhifamuu jechuun ni dandeenya jechuudha afaan oromootti yoo jijjiiruu barbaanne yookiin immoo yoo oromeessuu barbaanne jechuudha. Okay, gravitational potential energy is energy of an object held in a vertical position due to the force of gravity working to pull it down. Egaa amma nuyi kan irratti xiyyeeffannu maalidha gravitational potential energy qofa jechuudha. So it is the energy of an object held in a vertical position due to the force of gravity working to pull it down. Egaa gravitational potential energy kan jennu maalidha jechuudha anniisaa kuufamaa qaamni tokko asii gadi qabaatudha jechuudha. Sababa
asii gadee qabaatu. Sababa maaliitiin asii gadee kanaan jedheef giraaviteeshinaal yeroo hunda gara lafaatti waan ta'eef jechuudha. Gara lafaatti gad harkisa waan ta'eef jiin keenya acceleration due to gravity gara lafaatti waan ta'eef qaamni tokko qaamni kamiyyuu maasii qaba jechuudha. Any matter has what? Or every matter has mass. Exactly. Matter kan jennu qaamni kamiyyuu hanga qaba. So qaamni hanga qabu tokko H yookiin heetii murtaa irra yoo ol ba'e maal kuufata jechuudha? Annisaa kuufamaa kuufata jechuudha. Sababa maaliitiin? Sababa humna harkisa lafaatiin jechuudha. That's great. The gravitational potential energy depends on the height and mass of an object. Egaa gravitational potential energy qaama tokko maal irratti hundaa? Ol ka'iinsa isaa height akkasuma hanga isaa irratti. Gravitation irratti hundaa'u ni hundaa garuu gravitational qaama hundaaf dhaabbataadha waan ta'eef addatti kan qaama tokko gravitational potential energy isaa guddaa fi xiqqaa ta'uuf ol ka'iinsi irra jiru murteessaadha. Hangi inni qabullee maalidha jechuudha? Murteessaadha jechuudha. That's it. The gravitational potential energy symbolically EP of an object is given by EP is equals to mass times gravitational acceleration or G times height. This means EP is equals to mgh. EP yookiin gravitational potential energy jechuun ni dandeenya. G itti dabaluu dandeenya jechuudha. is equals to mgh jechuudha. G qaama hundaaf dhaabbataa waan ta'eef addatti maaliif maal irratti hundaa'a kan qaama tokko jenne maasii fi heitii wanti sun irratti argamu irratti kan hundaa'udha jechuudha. The sum of kinetic and potential energy is known as mechanical energy. Annisaan nuyi har'a laalle annisaan sochii fi annisaan kuufamaa kun lamaan isaanii maal jedhamu jenneera? Mechanical energy jedhamu jenneera. Kanaafuu ida'amni annisaa kana lamaanii mechanical energy jedhama jechuudha. Thus we can express mechanical energy as mechanical energy is equals to kinetic energy plus potential energy. Formulaadhas maal gochuu dandeessu? Barreessuu dandeessu. Mee amma immoo fakkeenyota haa ilaallu. Okay, example 1. Object A has twice the mass of object B. If object B is 4 meters above the floor and object A is 2 meters above the floor, which one has greater potential energy? Qaamni A jedhamu tokko yookiin qaamni A tokko hangi isaa hammami jedha? Hanga B harka lamaan caala jedha. Kennamoota keenya bifa kanaan fudhannu. Harka lamaan caala. So MA means twice of MB. M kan jenne kun mass jenne akka fudhanne hin dagatina jechuudha. Maaliif meetiras meetira jennee bakka buufna waan ta'eef jechuudha. Asitti immoo HB means ol ka'iinsa yookiin immoo hojjaa objektiin B irratti argamu meeqa jedha? 4 meetira jedha jechuudha. HN immoo hojjaa wanti aan irratti argamu 2 meetira jedhee nuu kenna jechuudha. Jiin dhaabbata jechuuf 10 meetira per second kenna. The required one is potential energy that possessed by object A. Again, potential energy that possessed by object B. Kan lamaan isaanii barbaadna jechuudha. Formulaa keenya fayyadamne tokko tokkoon deemudha. Solution PEA is equals to MA G times HA. Egaa potential energy qaama Aatiin indiroo hanga A MA gravitational acceleration HA hojjaa aan irratti argamudha jechuudha. Beekamaadha. Then isaan kana kennamoota keenyaan bakka buustu jechuudha. MA maal qabdu? Kun MA maal jenneera? Twice of mass of B jenneera jechuudha. Twice of mass of B times acceleration due to gravity is 10 meter per second square. I'm sorry, this is square times 2 meter. 2 meter qabna jechuudha. Kana lakkoofsota jiran kana walii baasitan maal argatu jechuudha? 40 times mass of B joule argattu jechuudha. 40 times mass of B joule argattu jechuudha. Argitanii? Amma maal arganneera? Potential energy of A arganneerra jechuudha. Maaliin ibsine garuu potential energy of B tiin ibsine jechuudha. 40 baay'isuu hanga maalii ta'a jenne? Hanga objectii baa ta'a jenne jechuudha. Okay, kan lammaffaa immoo kan laalu jechuudha. PEB haa ilaallu. PEB equals to MB mass of object B acceleration due to gravity times height of B. Ol ka'iinsa B irratti argamu jechuudha. Bakka buusudha jechuudha. MB times 10 meter per second square times 4 meter dha jechuudha. 4 meter dha jechuudha. Kana immoo waliin baay'istan 10 times 4 make 40 dha jechuudha. Maal argattu jechuudha? 40 times mass of maal argattu? B argattu jechuudha. So kana relate walitti gochuu dandeessu. MB dhaan balleessitu. Lamaan isaaniiyyuu PENs PEBnis 40 ta'u jechuudha. This means PEA equals to PEB akka ta'u isinitti agarsiisa jechuudha. Wal qixa jechuudha. Both objects have equal potential energy jechuu dandeessu jechuudha. Kamtu caala kan jedhe kam hin caalu jechuudha. Deebifitanii. Okay, question number 2.
From question number 1 gaafii amma sila ilaallerraa jechuudha. If both objects in the question above were lowered by 1 meter ila maal jechuudha qaamonni lachuu meetira tokko tokkoon yoo gadi bu'an amma maal jenneerra sila objectiin meetira 4 irra jira jenneerra. Gaafii kana keessatti yoo gadi bu'e meeqatti gadi bu'a? 3tti gadi bu'a jechuudha. Objectii biin immoo meetira 2 irra ture jenneerra. Yoo gadi bu'e meeqatti gadi bu'a? Meeqatti gadi bu'a? Tokkotti gadi bu'a jechuudha. Yookiin immoo yoo een 4 irra jiraate ni ilaalla jechuudha. Okay, then ratioon potential energy isaanii meeqa ta'a kan jedhu ilaallaa jechuudha. Reasoningii keessan dhiyeessaa salphaadhaan dhiyeessinaa jechuudha. So kennamaa keessan bifa kanaan baafachuu dandeessu. M is equals to twice of MB. Sirruma isuma silaati jechuudha. Kennamaan keenya M kun maashinii maasidha jechuudha. Okay, heightiin B amma maal jennere? Tokkoon gadi bu'a. 4 meter minus 1 meter which will be 3 meter ta'a jechuudha. Again, height of A is equals to 2 meter minus 1 meter. Lamaan isaanii tokkoon gadi irratti nuun jedhe jechuudha. 1 meter dha jechuudha. Jiin keenya dhaabbata. Then ammas formula keessa fayyadamtanii akkuma silaatiin maal gootu jechuudha? Shallaguudha jechuudha. PEA is equals to MAG HA ta'a jechuudha. Again, so MA means twice of mass of B times 10 meter per second square which is acceleration due to gravity times 1 meter. Kana immoo waliin baay'istan ammas maal argatu? 20 times mass of object B argattu jechuudha. Joulii ta'a jechuudha. Unit isaa dhuma irratti PEB no maal ta'a? PEB will be MB times G times HB. Acceleration due to gravity height isaa ta'a jechuudha. Then MB is equals to G jechuun 10 meter per second square ida times 3 meter ta'a jechuudha. Times 3 meter ta'a jechuudha. Then ishee kana immoo baay'istan 30 times mass of B ta'a jechuudha. Relate yommuu gootan MB dhammarestu inni duraa meeqa ta'e 20 juulii yoo ta'e inni lammaffaa immoo meeqa ta'a jechuudha? 30 juulii ta'a. Kanaafuu ratio isaa yommuu keessan maal ta'a jechuudha? 2 to 3 ta'a jechuudha. 2 to 3 ta'a jechuudha. 2 to 3 ta'a jechuudha. Yookiin immoo 1 to 1.5 ta'a jechuudha. Kanaafuu akka silaasan wal qixa miti. Isa kamtu caala jechuudha? Isa lammaffaatu caala jechuudha. So in our case PEA, which means potential energy that possessed by object A is not equal with potential energy that possessed by object B. Great. Let's move on to example 3. How much potential energy is possessed by an object of mass 30 kg placed on the top of 50 meter high building? Yo, the acceleration due to gravity G is equals to 10 meter per second square. So kana fayyadamaa nu jedhe jechuudha. So kuni baay'ee salphaadha. Kennamaa keenya bakka buusnee baay'isuudha jechuudha. It's very simple mathematics. Our given is M is equals to 30 kg, H is equals to 15 meter, G is equals to 10 meter per second square. The required one is potential energy. Egaa ani isa kuufamaa nu gaafate jechuudha. Hiika biraan qabu. Then ani isa kuufamaa keessan formula keessan barreeffatu. Potential energy is equals to mgh. Is that no? Then M is 30 kilogram times G is 10 meter per second square times 15 meter which is 8. Then isaan kana sadeen yommuu waliin baay'istan 30 times 10 is 300. 300 times 50 is about 1500. Unit keessan kallattumaan keessu jechuudha. Which means 15,000 kilogram meter square per second square. So inni kun kilogram meter square per second square kun juuliidhaan wal qixa jennee irraa maal ta'a jechuudha ree? Ani isaan kuufama keessan juulii 15,000 ta'a jechuudha. Juulii 15,000 ta'a yookiin immoo kiiloo jiiluutiin yoo kaa'uu barbaadan kiiloo jiilii 15 ta'a jechuudha. Great. Okay. 4.6 power. Aangoo egaa akkuma work irratti sila workiin nuyi jireenya guyyaa keessatti nuyi beeknuu fi workiin fiiziksiin jedhu termii garagaraati jenneerra jechuudha. Akkuma afaan Ingiliffaa keessatti giftii fi pirezentii iddoo garagaraatti garagaraa qaban sana paaworii nuyi amma dubbannus paaworii Mr. X yookiin immoo paaworii Miss Y miti jechuudha. Akkasitti akka hubattan. So what is power in a sense of physics? Power is the rate at which work is done or the rate at which energy is being transferred. Egaa power jechuun reetii dalagaati jechuudha. Yookiin immoo reetii enerjii daddarbee yookiin immoo enerjii jijjiirameeti jechuudha. Reetii jechuun immoo maal jechuudha? Mee ibsinu more simplify haa goonu jechuudha. Okay, power is amount of work done in a given amount of time. Simply aangoo jechuun maalidha jechuudha? Hamma dalagaa yeroo nuu kenname keessatti dalagame jechuudha. Sakandii tokko keessatti dalagaa hammamitu dalagame jechuu yoo barbaadan maaliin ibsitu jechuudha? Paaworiidhaan ibsitu jechuudha.
Paaworiidhaan ibsitu jechuudha. Fakkeenyaaf amma ampuuliin ni beektu. Ampuuliin abbaa 50 waattii jira, abbaan 100 waattii jira, abbaan 15 abbaan 20 waattis jiraachuu danda'a jechuudha. Kana jechuun maal jechuudha? Sakandii tokko keessatti inerjii hammamii nuu kennuu danda'a jechuudha ampuuliin sun jechuudha. Inerjii hammamii nuu kennuu danda'a kan jedhu ibsaa jechuudha. So dalagaan tokko yookiin immoo jijjiiramni anniisaa tokko sakandii tokko keessatti hammamii konseptii jedhu ibsuu yoo barbaanne aangoo kan jedhutti dhufna jechuudha. Akkuma fakkeenyaaf ispiidii jechuun maal jechuudha? Fageenya yeroo kenname keessatti deemame ila. Fageenya deemame osoo hin ta'in fageenya yeroo keessatti deemame yommuu ibsinu maaliin ispiidiidhaan ibsina jechuudha. Yommuu gara veektoriitti dhufne fageenya qaxxaamura yeroo kenname keessatti deemame maaliin ibsina? Velocity dhaan ibsina. The same is true for power. So power is amount of a work done in a given amount of time. Bakka yeroo nuu kenname keessatti dalagaa hammamiitu dalagame. Dalagaan dalagame jechuuf immoo jijjiiramni anniisaa jiraachuu qaba. Jijjiirama anniisaa hammamiitu ta'e kan jedhu yeroo nuu kenname keessatti ibsuu barbaanne rate kan jedhu sana bifa kanaan decompose gochuu dandeenya jechuudha. Power yookiin immoo aangoo jennee ibsina jechuudha. Great. So mathematically formulaadhaan immoo power is equals to work done by time taken. Yookiin immoo jijjiirama anniisaa yeroo nuu kenname ta'a jechuudha. Lamaan isaanii sirriidha. P is equals to W over T, which is equals to change of energy over T, or simply if our initial energy is 0 jalqaba yeroo wanti sun yoo boqonnaarra jiraate yookiin immoo yoo enerjii uumaan qabu ture maal jechuu dandeenya? 0 ta'e E over T jechuu dandeenya jechuudha. So transfer of energy yoo isiniin jedhe yookiin immoo darbuu inni isaa jechuun simply changing energy jechuudha jechuudha, especially changing kinetic energy. Okay, power is a scalar quantity like work and energy. Egaa powerinis maalidha jechuudha? Kal'abeedha jechuudha. Hamma isaa qofaan ibsina jechuudha. Akkuma maaliif dalagaa fi energy ilaalle sanaati jechuudha. That's great. The SI unit of power is joule per second, which is called watt. Egaa joule per second dha. Joule immoo maal akka ta'e ni beektu. Newton meetrii dha. Newton meetrii gadi caccabsuu dandeessu. Kiloogiraam meetrii square per second square jenneera. Amma immoo over second dha. Kanaafuu poweriin immoo maal ta'a? Waatti jedhama. Garuu waatti tokko jechuun immoo maal jechuudha jechuudha? Maal jechuudha jechuudha? Newton meetrii per second jechuudha jechuudha. Newton meetrii per second jechuudha. Newton meetrii per second jechuun immoo maalitti dhufa jechuudha? Kiloogiraam meetrii square per second cubiitti dhufa jechuudha. Second cubiita isa kan caccabsaati ilaala kan tokko garuu nuti wal ta'an. Powerii maal jedhama? Watt jedhama jechuudha. Watt jedhama. Egaa waattii tokko jechuun maal jechuudha? Enerjii sakandii tokko keessatti enerjii juulii tokko sakandii tokko keessatti daddarbe jechuudha. Enerjii juulii tokko kan sakandii tokko keessatti daddarbe maal jenna jechuudha? Watt of power jennaan jechuudha. That's great. Okay, fakkeenyota ilaalle haa xumuru. A machine lifts 100 kg of stone to a height of 5 meters in 2 seconds. Calculate the power developed by the machine. Egaa maashinii tokko dhagaa hammam ulfaatu kiloogiraama 100 ulfaatu fageenya yookiin immoo hojjaa meeqatti ol kaasa? 5 meetiratti ol kaasa. Sakandii meeqa keessatti? 2 keessatti. Paaworii isaa barbaadiin hin jedhe. Paaworii isaa barbaadiin hin jedhe. Baay'ee salphaadha jechuudha. So amma ol ka'iinsa tokko irratti wanti tokko maal possess godha jenneera? Gravitational potential energy possess akka godhu ilaalleerra jechuudha. Then kanaafuu energy nuyi qabnu maalidha jechuudha? Potential energy keenya sana jechuudha. So in keenya isa ta'a jechuudha. Over time keenya nuu kennameera jechuudha. So maasii keenya kana qabna. Formaatatti yommuu deemnu maal arganna jechuudha? Paaworii keenya barbaadna jechuudha. Power is equals to energy divided by time. So in our case, our energy is potential energy, which is mgh divided by t. Then m in Kenya make 100 kilogram times, what about g? 10 meter per second square. What about height? 5 meter over 2 second. Yeroo nuu kenname jechuudha. Great. Then lakkoofsa gubbaa waliin baay'isu dhibba baay'isu kudhanii mee kuma baay'isu shani kuma shan kilogram meter square per second square over 2 second dha jechuudha. So sekandiin tun egaa fuggisuu yommuu baasa maal akka ta'e ni beektu jechuudha. Kiloogiraam meetrii square per second cubii ta'a jechuudha. Second cubii egaa filannoo irratti waattiin tokko kamii wal qixa jedhee gaafileen isin gaafatamu jechuudha. Simply decompose godha formulaa keessan duubatti deddeebisaatti deemaa jechuudha. Fakkeenyaaf amma waattiin tokko silas akkuma dubbadde kiloogiraam meetrii square per second cubiidhaan wal qixa ta'a jechuudha. So kana yommuu waliin baay'iftan meeqa argattu jechuudha?
meeqa argattu 2500 waattii argattu jechuudha. 2500 waattii argattu yookiin immoo 2.5 kilowaattii argattu jechuudha. 2.5 kilowaattii yookiin 2500 waattii argattu jechuudha. Baay'ee salphaadha formulaa keessa fayyadamuudha. Xiqquma maalidha jechuudha. Sammuu keessan fayyadamuudha jechuudha. Yes, asitti meerre kam enerjii kanadha. Enerjiin kam yaa bakka sammuu keessan fayyadamuudha. Garasittis garanattis yaadu jechuudha. Expand godhu dynamic ta'uu qaba jechuudha. Sammuu keessan fakkeenya lammaffaa ilaala. If 50 Newton force is applied to an object horizontally in the case to move an object in a straight line with 20 meters per second of average velocity, how much will power be developed due to the force? Gaaffii akkamitti kun immoo dogoggoramoo jechuu dandeessu jechuudha. So kennamaan keenya maalidha jechuudha? Humni 50 niwutanii. Ittaanee maaltu nuu kenname? Kallattii maalirra jira? Kallattii sarara xaara yookiin sarara dargeerra daandii qajeelarra deemaa jira jedha. Ispiidiin isaa meeqa jedha? Average speedii meeqa qaba? 20 meetira per second qaba. Kana lamaan qofa nu kennetti maal barbaade nuun jedhe? Paaworii barbaade nuun jedhe. Gaafiin kun dogoggora qaba. Akka hin jenne xiyyeeffadhaa xiinxalaa. Kana isinii fideef akkuma sammuu keessan maal godhu? Waan kana dura barattan maal akka gootaniif recycle akka gootaniif jechuudha. Ammas maal akka ilaaltaniif review akka gootaniif jechuudha. So humnaa fi speediin nuu kenname yookiin immoo velocitiin nuu kenname paaworii barbaanna. Akkamitti barbaanna? Okay. Decompose goona. So power means the work done by time idha jechuudha. Work done divided by time idha jechuudha. Ishi work done jechuun immoo maal jechuudha? Maal jechuudha work done jechuun? Work done jechuun force multiplied displacement jenneera jechuudha. Displacement kallattiin humnaa fi kallattiin wanti kun socho'e sarara tokkorra ta'u in straight line idhaan hin jedheera jechuudha. Sochiin keenyas humni keenyas jechuudha. Kanaafuu over time then S over T addatti baafachuu dandeenya jechuudha. So maal jechuu dandeenya? W is equals to F times S over T jechuudha. S over T immoo maal inni? Barattaniitu jechuudha. Waa'ee maal irratti? Waa'ee speed yookiin waa'ee velocity irratti speed or velocity is equals to displacement over time jettanii barattaniitu jechuudha. Kanaafuu ST maaliin bakka buusuu dandeessu? V'dhaan bakka buusuu dandeessu jechuudha. Yeroo kana immoo paaworii keessan maal ta'a? Force multiplied by velocity ta'a jechuudha. Then yeroo kana salphumatti 15 Newton times 20 meter per second. Maal argattu jechuudha yeroo sana 100 watt. Egaa unitiin keessanis isiniif dhufa decompose godhaati ilaalaa. Maali walqixa isinii ta'uu qaba jechuudha? Kiloogiraam meetira square per second kiubiidhaan walqixa isinii ta'uu qaba jechuudha. Egaa filannoorratti dhufte gaafa ishee akkana carraan tilmaama argachuu baay'eedha jechuudha. Baay'eedha jechuudha. 50 baay'ee madiidha dhibba ta'uu danda'a. Namoonni garuu nama ajaa'iba seensiin isaa fiiziksiin uumamaa waa'ee uumamaatiin alamma hammaatti wanti addaa nuyi dubbanne hin jiru jechuudha. Fiiziksiin waa'ee uumamaa qo'ata jechuudha. Waa'ee uumamaa hariiroowwan garaagaraa keessatti haalota garaagaraa keessatti qo'ata jechuudha. Kanaafuu fiiziksii sirriitti barachuu jechuun uumama sirriitti hubachuu jechuudha kanuma. Kanaafidha fiiziksiin sabiikti baay'ee namatti tolu akkasuma kan nama gammachiisudha kanan isiniin jedhuuf jechuudha. Egaa walumaa galatti qabiyyeen keenya har'aa kana fakkaata. Kutaa itti aanu keessatti immoo gaafileewwan boqonnaa xumuraa yookiin end of unit questions and problems isinii qabadheen dhiyaadha. Egaa isinis na jajjabeessuu yoo barbaaddan maal gochuu qabdu jechuudha? Chaanaalicha subscribe gochuu qabdu. Yommuu chaanaalii subscribe gootanii jiraattan viidiyoowwan like share akkasuma koomentii naaf kennuu qabdu jechuudha. Garuu kan isin ajaa'ibu qaacceessa chaanaalii kiyyaa yommuu hojjedhu namoota viidiyoo kiyya ilaalan keessa naannoon parsantii 45 viidiyoo ilaalanii ba'anii jechuudha. Subscribe godhe maaliif nama guba nama gubu. Kanaafuu viidiyoo ilaalanii osoo subscribe godhin ba'uun moodii nama corrobuudha. Sababni isaas isin ittiin kaffaltanii waan isin miidhu hin qabu. Ana biratti immoo gatii erga qabaate maaliif hin godha. Kanaafuu wal jajjabeessuun aadaa keenya ta'uu qaba jechuudha. Ani isin jajjabeessuun qaba, isin na jajjabeessuu qabdu jechuudha. Egaa kanan gootuun nama waan hordoftaniif baay'ee galatoomaa. Viidiyoo itti aanu nama wal arginutti fayyaa nagaanaaf ta'a. One love.